Harka fuuni akkam jirtu daawwattoota keenya, kun miidiyaa Walabaa Saatalaayit Televizyinii Itoophiyaati. Oduu sa'aatii kanaa kan isitti himu aan Addis Ababaati. Qormaanni biyyoolessaa kutaa 12ffaa adoolessa 3 irraa eegalee waraqaa fi onlaayiniin kennamuuf qophaa'amaa akka jiru tajaajilli qormaataaf madaallii barnootaa biyyoolessaa himee jira. Daawwattu kana akka taatu dhiyaata. Qormaanni biyyoolessaa kutaa 12ffaa adoolessa 3 irraa eegalee waraqaa fi onlaayiniin kennamuuf qophaa'aa akka jiru tajaajilli qormaataa madaallii barnootaa biyyoolessaa hime. Daayireektarri olaanaa tajaajila qormaataa madaallii barnootaa Dr. Isheetuu Kabbadaa qormaanni biyyoolessaa kutaa 12ffaa adoolessa 3 irraa eegalee waraqaa fi onlaayinii kennama jedhaniiru. Akka Dr. Isheetuun jedhanitti adoolessa 3 hanga 5 bara 2016 barattoonni saayinsii hawaasaa qormaata kan fudhatan yoo ta'u, adoolessa 9 hanga 11 immoo barattoonni saayinsii uumaa akka fudhatan himaniiru. Bara kanaa barattoonni 1,700,145 kan fudhatan ta'us jiraniiru. Qormaanni miilanaa akka bara darbee waraqaa qofaa kan kennamu osoo hin taane onlaayinii kan kennamu ta'us ibsaniiru. Qormaata waraqaa fi qoraa onlaayiniin kennamu qophii akka qormaataa maxxansu, barattoota gama xiinsammuu qopheessuu fi ramaddii barattoota raawwatamuusaa himaniiru. Barattoonni qormaata karaa onlaayinii fudhatan akka shaakalanii qormaanni yaalii kennamus jiraniiru. Wayita qormaataa rakkoo teeknikaa yoo mudate akka furamuuf ogeeyyiin teeknikaa ramadamuu Dr. Isheetuun himanii jiru. Baatiiwwan kurnan darbanitti barattoonni 1,700,000 fayyadamtoota sagantaa nyaataa ta'uun tajaajilli koominikeeshinii mootummaa beeksisee jira. Daawwattu kana akka ta'amtu dhiyaata. Baatii 10 darban barattoonni 1,700,000 fayyadamtoota sagantaa nyaataa ta'uu tajaajilli koominikeeshinii mootummaa beekse. Tajaajilichi milkaa'ina damee barnootaa argamu ilaalchisuun ibsa baaseera. Sagantaa nyaataa barattoota 1,900,000 qaqqabsiisuu karoorfamee barattoota 1,700,000 ga'uun akka danda'ame hereera. Kana malees kitaabileen barattoota sadarkaa 2ffaa 22,207 maxxanfamuu kan ibse tajaajilichi. Sosochii fooyyeensa manneen barnootaa sadarkaa biyyoolessaa gaggeessamaa jiru manneen barnootaa haaraan 1,878 ijaaramuus himee jira. Manneen barnootaa 14,791 hojii suphaa gaggeeffamuus himamee jira. Gama biraatiin ragaalee barnootaa mirkaneessuu dhaabbilee federaalaa 136 sirrummaa ragaa barnootaa hojjettootaa 18,326 mirkaneessuun akka danda'ames erameera. Carraa barnootaa bilisaa barattootaa olaanaa kennuu gama guddisuun Itoophiyaan barattoota 865 simachuun barsiisaa jiraachuus eramee jira. Itoophiyaan biyyoota Afrikaa keessatti tajaajila inspekshinii fi mirkaneessa ga'umsaa damee laaboraatoorii yaalaa fi qonna kennuu adda duree ta'uun sadarkaa 1ffaan beekamtii kennuuf himamee jira. Daawwattu kana akka taatu dhiyaata. Itoophiyaan biyyoota Afrikaa keessa tajaajila inspekshinii mirkaneessa ga'umsaa damee laaboraatoorii yaalaa qonna kennuun adda duree ta'uun sadarkaa 1ffaa beekamtii kennamu himame. Guyyaan beekamtii kennuu addunyaa World Accreditation Day sadarkaa addunyaatti yeroo 27 sadarkaa biyyaatti yeroo 10 mata duree bor angeessuu fuuldura bocuu jedhuun kabajame ole jira. Kaayyoon kabaja guyyaa beekamtii addunyaa Accreditation Forumii beekamtii idilaa addunyaa tumsa beekamtii laaboraatoorii idilaa addunyaa beekamtii isaa guddisuuf hundaa'edha. Sirna guyyaa beekamtii kennuu kanarratti daayireektarri olaanaa tajaajila beekamtii kennuu Itoophiyaa obbo Boonsaa Baayisaa haasaa taasisaniin guyyaan beekamtii addunyaa waggaa waggaan waxabajjii 9 sirna adda addaan kan kabajamu ta'uu himaniiru. Bara kanas mata duree bor aangeessuu fuuldura abocnu jedhuun akka ta'es himaminu. Tajaajilli beekamtii Itoophiyaa erga hundeeffame kaasee dhaabbata umurii gabaabaa ta'us ijaarsa dandeettii bu'uuraalee misoomaa qulqullina qabu xiyyeeffannoo adda deeggarsa olaanaa mootummaan kennee tajaajila kennoo laaboraatoorii meedikaalaa ISO laaboraatoorii inspekshinii irratti xiyyeeffatee hojjechaa turu dubbatiniiru. Waltajjii beekamtii idilaa addunyaa waliigaltee laaboraatoorii idilaa addunyaa akkasumas waliigaltee beekamtii biyyoolessaa Afrikaa dhaabbilee madaallii wal simsan biyya keessaaf alaa adda addaa kennaa turus himaniiru. Dhaabbilee beekamtii kennuu Afrikaa keessatti adda duree ta'uun keessatti 1ffaa ta'us himaniiru. Sirna kabajaa guyyaa beekamtii kennuu addunyaa kabajamee ol irratti tajaajilli beekamtii Itoophiyaa laaboraatoorii mirkaneessa oomishaa safartoo oomisha jalqabaa dameewwan dhuunfaa keessatti argaman dabalatee walumaa galatti dhaabbilee 11 ragaa ga'umsa qaama sadaffaa kenneera. Dr. Ingidaa Qabataa hojii gaggeessaa hospitaala Tulluu Boolloo hojii hospitaalichi keessatti gama laaboraatoorii hojjetameen beekamtii argachuu dubbataniiru. Maqaan koo Dr. Ingidaa Qabataa jedhama. Hojii gaggeessaa olaanaa hospitaala waliigala Tulluu Boollooti. Guyyaan raasitti kan argamne fi waamicha Itoophiyaan Accreditation Service nuu taasiseen beekamtii hojii hospitaala keessatti hojjetamuun naannoo laaboraatoorii irratti yookiin dipartimentii laaboraatooriitiin beekamtii arganne hojii hojjetameef asitti argamne jechuudha. Hojiin hojjetame hospitaalli beekama hospitaalli riformiidhaan bula hojiin hojjennus hawaasa giddu galeessa kan godhate waan ta'eef
kana asitar gamne fi hojiin hojjetame hojii ragaa irratti hundaa'e yaalii fayyaa hospitaalli rifoormiiwwan adda addaa gaggeessu keessatti kan hawaasni hospitaala irraa eegu tokko tajaajila laaboratooriiti. Nutis hojiiwwan laaboratooriin ka'umsa irraa har'a asitti argamnu kan taasisee fi yaalii ragaa irratti hundaa'e bu'uuruma kan qabu hojii hospitaala keessatti qulqullinaan hojjetamu irratti hojjechaa turre jiddugaleessa godhatee dhaabbanni adda addaa gaafa dhufee laaboratoorii keenya tajaajila isaa ragaa daataasaa gaafa laallu kan ragaa irratti hundaa'e waan ta'eef isuma irratti hundaa'anii laalicha nu godhanii deeggarsa adda addaa nu taasisanii hordofii nu taasisaniin nuti cimnee hospitaala rifoormiiwwan adda addaa hojjeta jedheera. Dhiifama laaboratooriidhaan hin hojjeta, faarmaasiidhaan hin hojjeta. Nuti akka hospitaalatti laaboratoorii qofaanii miti kan itti milkoomne. Naannoo faarmaasiitiinis amma automated electronic APTS waan jedhamuun milkoomnee jira kana dura tajaajila fayyaa biraatiinis akkasumatti jechuudha. Har'a immoo hojiiwwan laaboratoorii waggoottan lamaan darban irratti hojjennee fi duruma ragaa irratti kan hundaa'e waan ta'eef dhaabbanni kun asesaroota ofii yookiin madaaltoota ofii nutti erguudhaan eddanuu ilaalee booddee guyyaa har'aa beekamtii akka arganu ta'an irra jechuudha. Badhaafamneerra. Seektara fayyaa keessatti qulqullinaa kennuun gara teeknoolojiitti fiduu akka barbaachisus dubbateeru. Kuni cehumsa waan ta'eef yeroo ammaa kana biyyi keenyallee waanta irra jirtu dijitaalaayizeeshiniidha. Qulqullina yaalii fayyaati seektara fayyaa keessatti. Hawaasni keenya maal irraa eegaa tajaajila fayyaa qulqulluu ta'ee fi qaqqabamaa ta'e waan hawaasa barbaachisu nuti amma kan hojjetaa jirru. Isa kennuudhaaf immoo ragaa nu barbaachisa. Yaalii kennuudhaaf ragaa nu barbaachisa. Ragaa kanammoo gara teeknoolojiitti fiduun barbaachisaadha. Kanaaf tajaajila laaboratoorii qofa miti tajaajiluma hospitaalli kennu kamiyyuu ragaansaa kan ifa ta'ee fi gara dijitaalaayizeeshiniitti gara automeeshiniitti ragaa qabachuudhaaf tajaajilli hawaasni keenya hospitaala yookiin dhaabbilee fayyaa irraa argatu si'ataa fi quufinsatti quufinsa kan qabaatu waan ta'uu fi kan nurraa eegamu ceesuma waan ta'eef gara sanatti gara teeknoolojii wajjin kan walqabatetti ce'uun barbaachisaa waan ta'eef qaamni tajaajila kennus qaamni hoogganus qaamni immoo monitorii godhus yookiin immoo duukaa bu'ee hordofus ragaa irratti kan hundaa'e teeknoolojii haala addunyaan keessa jirtuu fi biyyi keenyatti deemaa jirtu hubannee tajaajila hawaasaa kennuu qabna jedhanii yaada. Raaleen hundi fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessu dijitaalaayizeeshinii gochuu akka qabus himanii jiru. Tajaajilli hawaasni keenya nurraa eeggatu fayyaa qofa miti. Fayyaa qabeessoo ta'e gara qonnaatti ba'a. Karaa daldala adda addaatti ba'a jechuudha. Wantoonni amma biyyi keenyatti jirtu kun addunyaan barbaadu ilaaluun nurra jiraata. Hawaasni keenya maal barbaadaa jedhu warra qabeenyaan qabaate osoo hin ta'in giddugaleessa hundumaa kan godhate waan ta'eef hawaasa hundumaa akkaataa hirmaachisuu ta'eef barbaachisummaa hawaasni keenya seektara hundumarraa barbaachisu gara tokkotti fiduudhaan gara teeknoolojiitti ce'uun barbaachisaadha jechuudha. Seektara kamiyyuu keessatti fayyaa qofa miti karaa hundumaa waan addunyaan itti deemaa jirtu ammumarraa mul'achuu nurra jiraata. Kanaaf seektarri kamiyyuu tajaajila hawaasaa si'ataa taasisuuf waan nama mootummaan qabatetti deemuu fi akkuma immoo biyyaatti yookiin akka addunyaatti waan itti deemamaa jiru kana giddugaleessa goone wantoota wal xaxaarraa uummanni keenya karaa daandii sirrii ta'ee fi ragaa sirrii ta'ee fi tajaajila sirrii ta'ee akka argatuuf hundi hojjechuu qaban jedha. Konfiraansiin daldala Itoophiyaa Chaayinaa jila daldala Chaayinaa hirmaachisee magaalaa Finfinneetti har'a taa'amee jira. Dabatu kana akka ta'an dhiyaata. Konfiraansii daldala Itoo Chaayinaa jila daldala Chaayinaa hirmaachisee Finfinneetti eegalee. Konfiraansicha walta'iinsa mana maree waldaalee damee daldala magaalaa Finfinnee waliin ta'uun kan qophaa'edha. Konfiraansicha irra deetaa ministeera daldalaa walitti hidhamiinsa naannoowwanii obbo Hassan Mahammad, deetaa ministeera maallaqaa Saamraawwii Tawaasa'uu dabalatee hooggantoonni olaanoo Itoophiyaa Chaayinaa hirmaataniiru. Itoophiyaa fi Chaayinaan damee daldala dinagdee hariiroo qaban bara 1971 irraa eegalee baroota dheeraa kan lakkoofsu ta'us himee jira. Hariiroo baroota dheeraa kana keessatti investoroonni Chaayinaa 900 Itoophiyaa keessatti qabeenya isaanii invest gochuun lammiilee 10,000 lakkaa'aman carraa hojii argachuun konfiraansicha irratti ibsameera. Mootummaa Itoophiyaa dinagdee guddisuuf riformiiwwan garaagaraa gaggeessaa akka jiru fayyadamummaa waloo bu'uureffachuuf Chaayinaa waliin hariiroo daldalaa investimentii cimsuu irratti hojjechaa akka jiru deetaa ministeera maallaqaa Saamraawwii Tawaasa'uu dubbateeru. Itoophiyaan biyya badhaatu ta'uu isheerraan konfiraansicha irratti ka'uun qabeenya qabdu sirnaan fayyadamuu akka dandeessu hojjetamu qabas jedhaniiru. Keeniyaatti lakkoofsi namoota bofaan hiddamanii du'an baay'ee dabalaa jiraachuu ministeerri fayyaa biyyattii beeksisee jira. Kana akka ta'an dhiyaata.
Kenya lakukan semua itu, bukan hidupan itu, dan bayi double ajaran itu. Ima mirab, ia tiket itu agak-agak, namun nukumah hidupan bukan hidupan kesa, namun nukumah free hingga kumah torba mu akaduan ima mirab. Bukan niciramun iban cijaram kelasa agudda umem buat tipshani fihnya cebar baca garaman ajarinya, nama tak kerufa taisir aja cumbirom fayab ia ti besera. Sabar karena lakukan semua itu dua ni, satrisun sura cahate double ajaran itu ima mirab. Mana Barnota Liverpool tropical medis walintau. Ojedama akajru abati korono thalali farra summi Kenya ogana kantan jorf manya abile thalali kana biyekesa omishani jira abus basi wallansana motabu fan hiddamani kale akataises tubateru kanra kenla milen Kenya bufani daman kesa walakani sani gara abile yala kan hindemne tous ibsamira iroma kara thalali to kwargachu anga dollara ibbasadi gafachu akadando kan kasan ogana kun miram to tafi gandoli bariya eyeyi ra dufani hale dinagde gadi ana kesa jirani fi Lansa kan arga cuf dan di sani kata murah ufan faga cun mit akanaf daran hame sajra jadairum. Egan uruf tata kenya udisati kanaf kabane asumarati golem nejirah kopile kenya fanijin turtikari.